Yoo abbaa karam yaatan. Wayya eessaa dhufteet? Maashina achirutti jirtan jaanii gaafa tokko sanii fi mucaa kana si geesse jee oloofa mucaan kun beektaa shiggiree inni sodaata. Haa. Dhufe ati eessaa jirta? Aboo har'a asiin akaafu budaate yaaboo maashina san iniin dhiise zabana kana. Haa. Waa bakkaan hin jiru jireenyini. Haa. Gaaf tokko niin amma biyya kun gaaf tokko Eekka yaa. Waan itti abaarame waan beeku. Haa. Yaaboo niin abaaramee fakkaatti kun akaafa deebi'ee duraan horii tokko gurgureetiin akkasitti maashina dubbii jireenya ammaa kana ofirraan jijjiira maashina kanaan dalaga jee Haa. akkasitti ol bee magaalatti. Amma baadiyyaa gad deebitee akaafi jira. Amma kun baadiyyaa gad deebi'eetiin akaafu jiraniin walleeniin abaarame. Haa. Akkasittiin darasoota tokko baadiyyaadhaa waan beekan jee Haa. darasoota mataarraa ciree Haa. nama lama Haa. akkasitti bakka jireenyi ni qaaleeti, jireenya amma kana keessa yeroo kana keessatti kaa jireenyi ni qaalee akkasitti qarshii 500 asirra godhaa jeeni kaa. Kan magaalaa 50. Kan magaalaa 50 akkasitti darasoota san qarshii 500 irraa fuudhe. Bakkuma sani dhaamtee hoo jechuu bara. Walleeniin abaarame waliin ammumaaf itti tuqinaate abbee kunoo tanaan isin dhaama abbee isin hin dhaamne waan akkana. Abbaan kiyya kinaan jee. Haa. Numa qotadhu naan jee bakulee tokko dhadhaabne gaafa tokko. Haya. Achii bakka bakulee ni dhadhaabne. Numa qotee nagarsiise waan hin qaraasisu hin qabu jeelaa qaraatiin tun. Haa. Narraa adda muramtuun jeen yemman tana Haya. Nimaan qotaan jeegisi. Haa. Amma qaraatuma tanaan qarafirraa nutti deebi'ee qaraatuma tanaa wayyaa nasiiban beekanii abba. Laala amma zabanni. Akkasitti bakka dachuma qoti jaa. Haya. Mee ati mee yaada keetirraa maal naa dhaamta? Wanni sii dhaamu. Haa. Abbee baradhu siin hin jiru maatii. Hin jiru. Numa qoti jaa. Yaa akii naa qotinsi waan nuufuu godhe hin qabu nu abbaa keenaa galgala dhaqeetti himaati. Haa. Ijoollee barsiifadhu hin jaani akkanatti nan hiifu ijoolleen qara hin jeeni. Haa. Akkasitti barnoota amantii kan Haa. warra gartee abaaruus namarra harkatu warra gartee eebbisuus kadhatus rabbi irraa harkatu. Haa. Amma kun karaa kana yoo inni ijoollee qaraayise malee anu ijoollee akkasittiin anu abaarame. Haa. Abbeetiin karaa nana qijiini diin islaam kun baradha achi biyya uummata Muhammaditti. Ee baraniis gaaf tokko kan dhageetti Haa. darasaan tun jaan. Goblaa maleekaarra bobbaatii jaan. Ee. Ebe wallaalaan Haa. goblaa maleekaa huwaana jala hin jiru jaa. Haa. Dhugumaan jiraachuun dhabuun nuti faan amma boo darasaan tun goblaa maleekaarra jirti jennee sirri kabajnaa. Kanuma amantii kanaa wayyaa hainuma. Yaa abba Haa. dubbiin ta karaa amantii kana malee dhiifte Haa. nutuu sheena jirra ka gaafa san hin baratini Haa. amma isinummaanu akkanatti kuno abaaru rabbi irraa harkatanii Haa. Kadhata rabbi irraa harkatanii warrummaan isaaniitti nu raamatu jira warra kaaliniiniiti. Amma tanuma naa dhaamte jechuudha. Yaa kanumaan sii dhaamene. Yaa boo gaa gabarummaa tun waa faayidaan qabdu jette gaatiif. Gabarummaa faayidaan qabdu nuti kunoo akkanatti caccabnee kunoo akaafaa jaalloynee tattaa'u Ee jirra. kaafaan faayidaan qabu. Abbaa akaafaa dhiisaa. Waalaikum salaam eessaa dhufta? Nagaami. Muhammad eessaa dhufta? Armoolliin dhufa karaddiin hin deema. Nagaa abba. Nagaami. Haa. Irqaana. Darasaadha. Ee. Rabbi si haa barsiisu gaa. Amiin amiin. Uma tanaarra jirra gaa nutilleen yaaboo irruma dhufte yaaboo. Ee anilleen dhiyoo tanaan itti gama kee dhufe akkaan itti karoo jiru sanii dhufe. Haa. Ammaan tana deebi'uudhaaf darsoo kaabadhee deemaa. Fe'attee deemta amma gamasi deemu. Ee. Barnoonni qooqa haa. Qooqaan wallaahi barnoonni bareedaadha. Yaaboo rabbi isin haa barsiisu waa'ee diin islaamaa tana nutis ni baranneenneetuma barnuu karoora keessa haasoo jirru dhufte. Ee wallaahi anillee Wanni rabbiitun hoggayyuu qoyxuma fakkaattiyu. Ee wallaahi. Qoyxume. Khayruma irratti hin dhufe. Ee khayrumat irratti boo warra diin rabbii baratu nu haa godhu boo akkasitti Amiin gaa. amiin amiin. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo akkasitti gaa waa'ee diin islaamaa irratti waan qopheeffanne xumurree jirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam.